The light of the moon, is it its own light or is it a reflected light? So the atheists Ifaan will tell you, addeessaa yookaan ji'a previously we thought ifaa mataa isaati moo ifaa balaqqeessaati jaa gaafadha. Namni awaamaa kun amma dura ifaan addeessaa ifaa mataa isaati jennee yaadaa turre. Saayinsiidhaan waggaa 100 dura, waggaa 200 dura, waggaa 300 dura ifaan addeessaa ifaa mataa isaa osoo hin taane ifaa balaqqeessee ta'uu isaa hubanne jeesinitti hima. Quraanni suuratul Furqaan suuraa 25ffaa aayaa 61 irratti inni rabbiin samii keessatti buruja yookaan urjiiwwan gurguddoo taasisee isii keessattis biiftuu ifaa fi ji'a ibsaa taasisee khayriin isaa baay'ate. Having borrowed light. Jecha afaan arabaa aduu ibsuuf yeroo hedduu fayyadamnu shamsi jecha jedhu. Ifaan aduu ammoo siraaj yookaan wahaaj jaamee ibsama. Hiikkaan isaatis ifaa yookaan faanoo boba'u jechuudha. Jecha afaan arabaa ji'a ibsuuf quraana keessa jiru qamar isa jiru. Ifaan addeessaa yookaan ji'a ammoo muniir yookaan nuur jaameet ibsama. Hiikkaan isaatis ifaa ergisaan argame yookaan ifaa balaqqeessee jechuudha. Quraana keessatti bakki addeessi ifaa mataa isaa qaba jaamee ibsame hin jiru. Waan kana waggaa 1,400 dura quraana keessatti eenyutu dubbachuu danda'a? Namni awaamaa kun yeroo dheeraaf eega callisee booda tarii ergamaan keessan nama haalaan qaroo ture jechuu danda'a. Nama kana waliin mormina. Itti fufa. Yeroo mana barumsaa ture. Barumsa kiyya bara 1982 xumure. Barumsa saayinsii fi ji'oogiraafii keessatti aduun deemtus falaka isii irra naannoftu kan jiru nu barsiisan. Namicha awaamaa kunis quraana keessatti ibsamee jira jeesin gaafatu mala. Lakki waan mana barumsaatti baradhe jaa deebisaaf. Waggaa 25 dura waan kana mana barumsaatti baradhe. Haa ta'u malee wayita quraana dubbisu suuratul anbiyaa suuraa 21ffaa aayaa 33 irratti huwa alladhii khalaqa al-layla wan-nahaara. Halkanii fi guyyaa rabbiitu uume. Wash-shamsa wal-qamar. Aduu fi ji'a kulluun fi falakin yasbahuun hunduu orbiitii isaanii keessa daaku yookaan deemu. Jechi afaan arabaa kan yasbahuun jiru qaama socho'u tokko ibsuudhaaf tajaajila. Aduun ofirra naanna'uu isiitiin cinatti orbiitii isiirraas ni naanno'iti. Har'a saayinsiin akka nutti himutti aduun marsaa tokko xumuruudhaaf hanga guyyaa 25 itti fudhata. Waan saayinsiin waggaa 20 dura beekuu danda'e kana waggaa 1,400 dura quraana keessatti qaamni ibsuu danda'u eenyu? Wayitaan mana barumsaa ture waa'ee kanan beekuun ture. Har'aan tana kitaabban saayinsii hedduun aduun ofirra naanna'uu isiitiin cinaatti orbiitii isii keessaas ni deemti jaan. Waan kana quraana keessatti eenyutu ibsuu danda'a? Bakka kanatti namni awaamaa kun callisuu danda'a. Deebisaa isaan eegina isin ittuma fufa. Har'aan tana saayinsiin hawaan teenyatuun ballachaa jirti jee nutti hima. Waan kana saayinsiin waggaa 100 dura beeke. Quraanni suuratul zaariyaat suuraa 51ffaa aayaa 47 irratti akkana jedha. Verse number 47. Samii humnaan isii ijaarre dhugumatti nuti isii bal'isoodha. Jechi afaan arabaa kan muusii hunjuu hawaan keessa jirru kun bal'achuu isaa ibsa. Namoonni islaamummaa qeeqan muraasni quraanni waa'ee astiroonoomii dubbachuun isaa waan hedduus nama ajaa'ibsiisuu miti jechuu danda'u. Sababni isaa immoo uummanni arabaa durirraa kaasee gama astiroonomiitiin beekumsa jabaa qabaachuu isaaniiti. Waan isaan jaan kanaa waliin gala. Uummanni arabaa gama astiroonomiitiin warra beekumsa jabaa qabu ture. Haa ta'u malee uummanni arabaa gama astiroonomiitiin kan beekumsa jabaa gonfatan eega quraanni bu'ee waggaa 100 booda malee achi duraa miti. Kanaafuu uummanni arabaa kun waa'ee astiroonomii quraana irraa baratan malee quraanni isaan irraa hin fuune. In the field of hydrology, when we asked the atheist that when did we come to know about gama hidrooloojii deebinee nama awaamaa kanaan waa'ee marsaa bishaanii yoom beekame jennee osoo gaafanne namni awaamaa kun namichi Sir Bernard Palissy jedhamu bara 1518 waa'ee marsaa bishaanii amma beeynu kana nuuf ibsee jee nu hima. Bishaan galaanaa fi garbarraa hurkaa itti aansuun duumessa ta'a achi booda bifa roobaatiin gabbu'a. Marsaan bishaaniitis akkanatti xumurama. Marsaan bishaanii kun waggaa 1,400 dura gad fageenyaan quraana keessatti ibsamee jira. Quraanni bishaan garbarraa hurkee duumessi uumamee duumessi kun walitti dhufee gara jidduutti walitti qabamee sanbooda roobni gabbu'a. Quraanni waa'ee marsaa bishaanii gad fageenyaan aayilee hedduu keessatti ibsee jira. Surah Az-Zumar surah 39ffaa ayat 21 irratti, surah Ar-Rum surah 30ffaa ayat 24 irratti, surah Al-Mu'minun surah 23ffaa ayat 18 irratti, surah Al-Hijr surah 15ffaa ayat 22 irratti, surah An-Nur surah 24 ayat 43 irratti, surah Ar-Rum surah 30ffaa ayat 48 irratti, surah Al-A'raf surah 7ffaa ayat 57 irratti, surah Ar-Ra'd surah 13ffaa ayat 17 irratti, surah Al-Furqan surah 25ffaa ayat 48 fi 49, surah Al-Fatir surah 35ffaa ayat 9, surah Yasin surah 36ffaa ayat 34 irratti, surah Al-Jaasiyaa surah 45ffaa ayat 5 irratti, surah Qaaf surah 50ffaa ayat 9 fi 10, surah Al-Waqi'aa surah 56ffaa ayat 68 hanga 70, surah Al-Mulk surah 67 ayat 30 irratti, surah At-Tariq surah 86ffaa ayat 11 irratti lakkoofsa toobii ta'an qofa ibsuu dandeessu. Quraanni waa'ee marsaa bishaanii gad fageenyaan dubbatee jira. Waan kana quraana keessatti waggaa 1,400 dura eenyutu dubbachuu danda'a? Deebisaa irraan eegina.
ittuma fufa. Quraanni waa'ee jiyooloojii ni dubbata. Gaarreen xiribbaa chikaala lafti akka tasgabbooftu godhan akka ta'e nutti hima. Qabxii kanas suuraa Annabaa suuraa 78ffaa ayyaa 7 irratti argattu. Gama barumsa ooshinoloojiidhaanis bishaan gosa lama akka jiru ni beekna. Innis soogiddaawaa fi mi'aawaadha. Quraanni dabalataan suuraa Al-Furqaan suuraa 25ffaa 53 irratti akkana jedha. Inni Rabbiin isa galaana lama tokko mi'aawaa dhugaatiif mijaa'u kaan ammoo kan makaa soogiddaa ta'e wal maddii qabee gadhiise. Jidduu isaan lamaanittis da'oo fi daangaa daangeffamaa taasise. Waan Quraanni barzakh jechuun ibsa kana ogeeyyiin gama ooshinoloojiitiin jiran daangaa ijaan hin mul'anne jechuun ibsa. Quraanni waa'ee baayoloojii ni haasawa. Suuratul Anbiyaa suuraa 21ffaa 30ffaa irratti waja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy bishaan irraas lubbu qabeeyyii hunda ni uumne. Namni gammoojjii goggogaa Arabiyaa keessa waggaa 1400 dura jiraachaa ture. Wanti lubbuu qabu hundi bishaan irraa uumamee jee akkamitti amana? Haa ta'u malee har'aan tana saayinsii waan kana ragaa bahee jira. Science has testified that. In the field of botany, gama hubatoonnitiinis Quraanni suuratul Xaahaa suuraa 20ffaa ayyaa 53 irratti akkana jedha. Biqiltoota qindii goonee isaan uumne dhiiraa fi dhala. Amma dura biqiltoonnis haala qabaachuu isaanii hin beeknu ture. Quraanni suuratul Raadi suuraa 13ffaa ayyaa 3 irratti akkana jedha. Muduraalee hundarraa gosoota lama isii keessatti godheera. in the field of zoology, gama barumsa zooloojiitiinis Quraanni suuraa Anaam suuraa 6ffaa ayyaa 38 irratti shimbirroonni fi bineensonni biroo akkuma ilma namaa gamtaan akka jiraatan ibsamee jira. Waan kana dhiyeenya kana bira geenya. Quraanni waa'ee jireenya kanniisaa suuratul Nahl suuraa 16ffaa ayyaa 68 fi 69 irratti dubbatee jira. Quraanni waa'ee aaroo yookaan daarabaaftuu suuraa Ankabuut suuraa 29ffaa ayyaa 41 irratti ibsee jira. Quraanni waa'ee mixi yookaan gondaa suuratul Namli suuraa 27ffaa ayyaa 17 fi 18 irratti ibsee jira. Waan hunda kanneen nuti dhiyeenya kana bira ga'uu dandeenya. Waggaa 50 dura 100 dura 200 dura beekuu dandeenya. Gama barumsa fayyaatiin Quraanni suuratul Nahl suuraa 16ffaa ayyaa 68 fi 69 irratti ilma namaatiif dhugaatii bifa garagaraa kan garaa kanniisaa keessaa ba'u kennine. Isa keessaas ilma namaatiif dawaatu jira. Arraan tana dammi garaa kanniisaa keessaa akka dhufu bira ga'uu dandeenyee jira. Daa'ima keessa wantoonni antiseeptiik yookaan ammoo dawaaleen madaa fayyisuu danda'an akka jiran baramee jira. Namni daa'ima fayyadamee hooyixoo fayyisuuf amma dura yaadeen jiru. Waan kana dhiyeenya kana bira geenya. Russians used honey to cover up the wounds. This we came to know recently. In the field of physiology, gama barumsa fiiziyooloojiitiinis Quraanni waa'ee marsaa dhiigaa fi akkaataa aannan itti uumamu dimshaashatti dubbatee jira. Suuratul Nahl suuraa 16ffaa ayyaa 66 irratti ibsamee jira. Gama barumsa jeenetiksiitiinis suuratul Najmi suuraa 53ffaa ayyaa 45 fi 46 irratti akkasumas suuratul Qiyaamaa suuraa 75ffaa ayyaa 37 hanga 39 irratti koorniyaa daa'ima dhalatuutiif kan faayidaa qabu bishaan dhiira keessaa bahu ta'uu isaa ibseera. Waan kana dhiyeenya kana bira geenya. Quraanni waa'ee embriyooloojii gad fageenyaan dubbatee jira. Suuratul Alaq suuraa 96ffaa ayyaa 2 irratti ilma namaa alaqaarraa uumne. Sunis foncittuudha. Waan maxxanu wahiiti. Dhiiga ititaas jaamee waamamee jira. Quraanni sadarkaa daa'imni garaa keessa jiru itti guddatu gad fageenyaan ibsee jira. Waan kana saayinsiin dhiyeenya kana bira ga'uu danda'e. Quraana keessatti suuratul Mu'minuun suuraa 23ffaa ayyaa 12 hanga 14 irratti ibsamee jira. I'll just mention a couple more. Normally the unbelievers they object that how can Almighty God, once we have died and we have been buried, qabxiilee lamaan takka qofa isin ibsa. Namoonni Rabbitti kafaran eega duunee awwaalamneen booda Rabbi akkamitti lafee teenya walitti deebisa. Eega lafeen teenya itti noofteen booda guyyaa qiyaamaa akkamitti walitti deebisaa jedhanii gaafatu. Rabbiin olaane suuratul Qiyaamaa suuraa 75ffaa ayyaa 3 fi 4 irratti akkana jedhe. Eeyyan walitti ni qaba. Nuti qubbeen isaatu akka turanitti deebifnee sirreessuu irratti danda'udha. He can even reassemble the very tips of the finger in perfect order. Bara 1880tti namni Sir Francis Gold jedhamu waa'ee ashaaraa qubaa eega argateen booda osoo namoota miiliyoonaan lakkaa'aman walitti qabneewu ashaaraan namoota kanneenii waliin fakkaatu jedhe. Arraan tana siyaa'een poolisiinii fi qaamni biroo nama akka dalagee adda baafachuu yoo barbaadan ashaaraa qubaa laalan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waggaa 1400 dura lafee keessan qofa walitti deebisuu osoo hin taane ashaaraa quba keessaniitu akkuma duraan ture sanitti walitti deebisee ijaaruu danda'a jedhe. When we ask nama awaamaa saniin waan kana eenyutu quraana keessatti ibsuu danda'a jennee osoo gaafanne deebisaan nu kan nu danda'u uumaa argamsiisaa tolchaa hojjetaa kan jiru. Qaama uumaa argamsiisaa bu'uureessaa tolchaa hojjetaa jedhamu kana nuti musliimoonni Allah jennee waamna. Haasawa kiyya kan quraanni kalaama rabbiiti jiru kan sa'aa lamaaf godhee ture daqiiqa hanga 15 keessatti guduunfee dhiyeessuuf yaalee jira.
kunis boodarratti yeroo gaaffii deebisaa gaa akka qabaannuu fi namoota hedduu kan asitti argamaniif faayidaa xiqqoo akka. Albert Einstein, he said that science, Muhammad peace be upon him, is the last and final messenger. He was not sent only for the